filannoo marsaa torbaffaa kanaa haqa qabeessa filannoo haqa qabeessa ta'e filannoo nageenyi keessatti mirkanaa'e filachuudhaaf kaardii filannoo keenyaa fudhannee filannoodhaaf qophaa'aa jirra. Gaafa 28 ka'ee amma ammaatti ittuma jira. Ani amma akka kootti kaardii fudhadhee filannoodhaaf qophaa'ee jira. Filannoon kun filannoo qabeessa filannoo dimokiraataa ta'ee nageenyaan akka xumuramu nageenyaan jalqabee akka nageenyaan xumuramu namni hundumtuu akka irratti hirmaachuuf tariidhaan namni hundumtuu gahee isaa akka bahudha hawwiin koo fedhiin koo jechuudha. Mirga keenya eeggannee jechuudha. Kaardii filannoo keenyaa fudhannee guyyaa filannootti filannoo nageenya keessatti hundaa'e filannee raawwannee nama bakka nu bu'u waggaa 5 dabarsinee kennuudhaaf qopheedha qabnaa jechuudha. Paartii barbaanne filachuuf amma yeroo ammaa kanatti kaardii keenya fudhannee qophoofnee filannoo nageenya keenya eeggachaa filannoo keenya gaggeeffanne. Kanaan duraatti nageenyi biyya keenyaa baay'ee rakkoo ture hawaasi keenya bahee galuutti yaaddoo guddaa keessa akka ture beekamaadha. Amma garuu haa ta'u malee yeroo filannoo dimokiraataa ta'e kanatti hirmaachuudhaaf mootummaa bor bakka na bu'a jedhee yaadu filachuudhaaf bor qophii guddaarra jira.